Yeetaabbaatu Ermeellaan akka jette jaalala Abiraam dhiisu irraa hojii kootiin kassaruunaa wayyaa jette. Akkas jaalala honnee jaalala dhugaa bara kana jechuun kana ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan sinin jechaa akkuma barame subscribe like godha. Isaan immoo isinitti tusisaa jiruu fi dhiifama ishee sagaleen ka'aa jira. Hiriyaa koo tokkodhaaf dhageessanitti immoo isiniin jedha. Innaa eelduun jechuudha gaa'ii jireenya Abiraamii fi Ruutaadhaanii sirreessuudhaa fi ammallee Finfinneedhuman jira shaggariin jira jetteetoo jirti jechuudha. Haa ta'uyyuu malee yeroo dheeraadhaan booda Ermeellaa argachuu barbaadeetoo jira. Bilbilas na jalaa kaafteetti. Mee yaadni ishii maal akka ta'e dhugaa jaalatte moo jireenyuma isaanii gaaluma isaanii kana balleessuufidha jettee jechuudha. Egaa isheen dhuguma jaalatte honneerraa kan isheen jaalatte waan ifuudha waan baay'ee argaan jira jette isheen illee jechuudha. Sana booda isheen isin dhufte jechuudha. Bifa jaalalaatiidhaanii amala maadhaan kan wal dubbisaa turan jechuudha. Isheen illee kan dubbisaa turte jalqabumayyuu immoo amalaanan akka obboleettii tokkootti yaada ishii tasgabbaa'anii haasofsiisuu barbaadaa kan isheen jette. Haa ta'uyyuu malee gaa'ii gaafa isheen dhuftutti Ermeellaa kanii ta'aa jiru maalidha argaa jira dhagaa jira dhugaadhumaanii Abiraamidhaan jaalatteeti moo kaayyoo biraa karoora biraa qabda. Namni kun ammam akkasii ta'u maal beektee maal barteetta. Silaa inni jechoota siin jedhee wayin dammoo silaa isin jaaladha siin jedheedhaaf sila wantoota garaagaraa sii godheedhaaf nama kanaan ammam amantee. Ruutaanii keessa isaa jirti baay'ee wal jaalatu. Isa biraanis immoo dhalli gidduu isaanii ni jira. Waraqaa tarsaasanii malee honneen isaanii wal keessa hinnaanii. Isheen immoo jechuudha Ermeellaanii yeroo baay'ee ani Ruutaa fi Abiraamidhaanii araarsuudhaa fi shoorri hin taphanne hin jiru. Gaafa inni ofitti sissee isheen immoo ofirraa dhiibdi akka hubattuu tokkootti akka bilaatanyaatti yeroo baay'ee jechuudha. Sana gochuu hin dandeenye. Ani immoo Abiraamidhaan wanta miidhu tokkollee hojjedhee godhees hin beeku. Gara fuulduraattis immoo hin godhu. Anis osoo hin beekin akkan jaaladhe. Isaanis immoo gaalli kun nu ga'a jedhanii walii kaniiru. Erga walii kaniis immoo maalidha nama akkanaa jaalachuun anaan miti kan karaan bahee. Yeroo baay'ee namoonni na arrabsaniiru. Yeroo darbes immoo obboleessa isaa wajjinidha waan baay'ee haasofneetoo jirra. Akkasumas atillee iddoo kanattillee na waamtee haala kanaadhaan na haasofsiisuu keetiif na gorsuu keedhaafi natti tola. Garuu immoo ati akkana naan jetteedhaafi ani jaalala isaa hin dhiisu. Ani hin dhiisu jaaladheera. Kanaafiyyuu itti yaaduun hin danda'ama. Jaalalli immoo gaa'elan ta'uu isaa jettee irratti onneen Abiraamii fi onneen Ruutaa wal keessa jira jettee wal jaalatu jettee kan isaanii akkamitti dhaanii gaa'ela ta'uu danda'a ree jennaaniin isa kana itti dhiisi. Yoo fudhattes fudhadhu garuu immoo itti yaadi. Boruudhaanii wanti kun sirra ga'uu danda'a. Ati dubartiidha. Gaa'ela otoo wajjin dhaabbattee ta'uu jennee irra ta'e dubartiin kun sitti gadditee sitti haartee simmeetii akkamii sii kenna. Namni kun akka boru si gatee hin deemne waa sinnaa maalii qabda. Kan egaa isheenii jechaa turteen jechuudha. Isheenis immoo dhiisuu hin dadhabe. Akkaataa isaatu na dhibee hojuma kiyyaan kassaruu na wayyaatti. Isatu naa ifoo ta'eette. Nama kana maaliif akka ta'e gaan beekamu jechuudha. Isheen immoo deemanii tokkodhaan hin ta'u. Bara fudhachuu danda'a, yeroo fudhachuu danda'a. Karaa maatis haa ta'u, karaa isaanis haa ta'u. Isa immoo Ruutaa fi Abiraam irratti hojjechuudha kan qabdanii. Ana irratti osoo hin taane. Isaantu gaafatamuudha kan isaan qabanii. Anayyuu miti. Jennaanii egaa hedduun jechuudha xiiqiidha kan gidduu isaanii jiru.
inni maaliif akkas godha naan jetti. Isas immoo gaafan gaafadhe ishiin maaliif akkas gooti naan jedha argitanii. Yoo akkuma Ermeellaan jetteeyyuu amma isheen maa jettee yookiin isatu dhiisuu qaba ture yookiin immoo ishiitu dhiisuu qaba tureyyuu lachan isaanii garuu waliif dhiisuu hin dandeenye jette. Achirratti gaaffii kanatti ta'e inni xiiqii dhiisuu hin dandeenye ishiinis xiiquu dhiisuu hin dandeenye. Gaaffii kan keetii wanta kana siif dhiisuu si danda'a Ermeella? Jechuudha dhiisuun hin danda'ama jaalallee kana jechuudha. Maaliif nama namaati waan ta'eef isheenillee akkaataan ittiin jaaladhe hin beeku. Abbaa manaa nama jetteetti dhugaa dubbachuu bitaatti galee jechuudha. Fuulli Ermeellaa yoo argitanitu ta'e sammuun kana sirrii miti baay'eetti jechuudha. Hangana kan hin jedhan jijjiiramteetu jirti yaadoo keessa galteetu jirti. Inni gaafa isheen qubna garatti haasa'uudhaaf jette qalbii taasaa fataa jedhee jiraadhu duu namaan dhagahin jedhaanii. Namni waxxaree ishii qabee isaan achi waxxaranii qabanii obboloonni gorsaa jiru. Obboloonni ishee gorsaa kan jiranii waan baay'eedha jechuudha. Eegaleera warri immoo jabaadhutti fufii Ermeellaadhaanis jiru. Mucaan amma kaleessa ishee haasofsiise suni yeroo darbe mucaa buttaa jiraati ishiin fiddee mana kireessiteef sana hargeetu gara ishiitti dhagaa jechuudhaa fi dhaqee akkasitti itti haasawaa ture jechuudha. Bu'aa wayii barbaadee qarshii jechuudha. Muluun ishee jechuudha bitamtuu. Muluun ishee bitamtoota jechuudha. Dhugaan siniin jedhe. Yoo isa kana faana irra bitamtee taasisa sana faana boru immoo bitamtee jechuudha ijoolleen biyya isaanii. Naa ta'u malee jechuudha hedduun egaa waan baay'ee gorsitee waan baay'ee jetteeni. Yaada jetteettiin ani ishiinii fi Abrahaamis walitti deebinaan homaa danda'amnaaniif jettee anis immoo kan kiyya goosifachuudhaaf yaalaan jira wanta baay'ee isaa jettee innaa gatii baasaan jira jette ka. Ishiin immoo gatii baasuu baattee waan barbaadde yoo goote ta'e ilma dhiiraa tokko inni amaniin jetteeni anis boruun ani ijoollee dubaraa godhachuu malaa. Atis illee akkasumadha. Isa kanaaf fageessitee yaaduun barbaachisaadha. Itti sirri ishiiti jechuudha kan isheen gorsitee. Isheen immoo hin ba'uudha kan isheen jechaa jirtu. Edda qabeenyi koo kasaruu wayyaa Abrahaamuun dhabuudhaa mannaa. Arabasuma jaalalli janqabuudha namoonni tokko tokkonna ani Ermeellaa barattan arge jaalalli jedha buusa.